Leenaa xiqqoo naaf Akkasii fudhadhaate. kun kabajamtoota daawwattoota kiyya, ani hin deemu jeetiin asitti dee asuma buleetiin baasaa jee. Daawwattoota keenya dawaa kanallee fudhattee dhufte. Ani amma kun baaseetiin jira jechuudha Abdallaa, inshaallah. Ani uffata Baaseetiin jira, miila caccabsanii mustashfaadhatti asumaaniin mana sheekaa keessa dawaa itti godhee fuudhee galaa jechuudha. Feesalii fi uummata Arabaatii fi Nurraa laali. haaristicha hin dhufu hin Nurraa dhufu laali, isaan nutti hin dhufini. Isaan hin dhufan kiyyaan doomaa ka gurraan hin dhageenye, ka namatti hin dubbanne, ka afaan hin beekne sanii olii gad deddeemaati kan. Akkas jechuudha daawwattoota keenya. Feesal fa'aa Inshaallah du'aa na godhaa ammallee. Karra ba'u yaana. Rabbi isin haa Rabbi nu baasu haa jaa. haafisu. Viidiyoo tana boruun isin Inshaallah. galakkisaa inshaallah, irraan tana isin gad hin dhiisu. Edaa akka malee na godhaa bulanii jechuu isaan turimee xiqqoo liinaa xiqqoo dhaabbu. Miyaas. Diinaa dhaabbume. Way nama tokko dhufe. Gajjii nam dhufe gajjii. Maal hin godhuuti? Aboo miyaas dawaan harkaa qaba maal kana godhattisa? Deemu. Suutu deemu. Liinaa suutu kana. Hirkifniidha. As gattaa namaa laalee dhufa. Leena akkasitti daawwattoota kabajaa keenya, alhamdulillah galatti rabbi beetiin jira jechuudha. Kunoo beetiin jechuun liinaan amma nama laaloo kutte, rabbi naa laaffise. Dhokotana keessa akka malee na tumanii, alhamdulillah rabbil alamin, shukrii galannee haa ga'u. Kunoo liinaallee dawaa kana fidattee jechuu, dawaa kana fidattee dhufte. Dawaa kana jechuun Feesalfaatti naqaa, Feesaliif ittala sanitti firsanitti naqattee dhufte jechuudha. Akkasi inshaallah du'aa nu godhaadha hanqa akka isaa baanu jechuudha. Rabbi akka isaan waa baasu, dubbii isaanii keessaa hin baane jechuudha saniif. Warahmatullaahi wabarakaatu, jira jirtu isiniin jechaa, kabajamtoota daawwattoota keenya, salaamtaan isheeton onnee irraa kaatee bakka jirtan maratti isin haadha qabduun isiniin jaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, akkuma agartanii ani hin galle, asiin jira jechuudha. Asiin buluu deema, galuun deemu ammaan tana. Mee Usmaan ture saalaan erge ariiru. Yaa Allah. Ijoolleen iyyitee kottu jaanii asiin buluu deemaa jechuudha, hin galu. Feesal gaa akkuma argitanii $200 narraa furate asitti jechuudha. Hin galle, ani asiin buluu deema. Maaliifin hin galini? Inni silaa $200 narraa furate, algatti as $50 narraa furatanii waan ijoollee xiyyaanii negajee kalees namarraa liqii na fuusisanii dhufee ni baasnaa naan jaanii kan hin baasin asin na taphatanii jechuudha, lubbuu tiyyatti na taphatanii. Saniifuu kabajamtoota daawwattoota kiyya, an jechuudha kun har'aan tana as buleetumaan amma inni Abdallaa shafkii keessatti akkuma deebise san agartan, viidiyoo irratti agartan jeetiin yaada. Maaltu rabbi nama tokko natti hin fidini, bakkuma tanaan bulu deemaa jechuudha. Feesal amma Abdallaa akkuma argitan san shafkii keessatti ol deebisee ulaa itti gad cufee mana keessa ol deebi'ee jechuudha. Na quba qabu hin jiru jechuudha. Takka ol seennaan gadi hin baanii, namuu seenuu beekanii, abbee kutee beekanii jechuudha. Ani immoo hin baane, as buleetumaan dhokadhee as keessatti jechuudha. Dhokadheetumaan Abdallaa baase jeetumaan taa'u jira inshaallah. Maallaqa narraa nyaatan dila kanaawu naan kafalanii maalabbaa isaanii. An kun akkuma agartanii dawaa kana fidadheetiin dhufe jechuudha. Beekaatiin dhoysee deemu jira malee fidadheetiin dhufe jechuudha. Isaanitti afuufee isaan gaggabsee Abdallaa baasuus hin wallaalle. Beekaatiin karaa nagayaatiin akka tasaa yoo ana Abdallaa baasee deemu na arkanii qabame nan dhiisanii jechuurra dawaa kana suuqadhee dhoysee as keessatti jechuu deemachuu jira malee sodaa isaaniitis hin qabu. An eegee isaan kalaas ka Abdallaan baasne taate Abdallaan baasnu deemnaan jaanii akkasi Feesal darbee lafaan na dha'e taate, inshaallah arraan tana jechuudha yoon an isaan hin galaafanne, kunnoo dawaan kiyyaa isaanaa taa'u, yoon an isaan hin galaafanne anuu namaa miti. Amma telefoona kiyyaas dhaamsadheetiin kunnoo akkuma agartanii giseen ol ka'e jabeeffadhee dhokeeffadhee deemee jechuudha. Abdallaa bira dhaqee Abdallaa baasaa inshaallah. Du'aa naaf godhaa isin. Deemeetiin Abdallaa baasee jechuudha. Amma karaan isa karaan isaanii kun mana keessa jiranii jechuudha. Humna ulaan isaanii tana bira dabaree. Kabajamtoota daawwattoota kiyya, humna akkuma agartan kana ulaa isaan hin dhageenye suutattiin alaan itti danqame jechuudha. Isaan galaal qamaananii sakaraananii jimaa afaan guuttatanii namaa hin dhagayanii. Humna ulaatti danqaree namni tokko. Akka gadi hin baane godheetiin jira jechuudha. Har'aan tana abbaa gabbeellee irraan dalagu telefoona kiyya gara keessa kaayadheetiin akkasitti jechuudha. Akkuma argitan kana bakaafa kana irraan dalagu akkattiin qabadha. Namni na shakku hin jiru jechuudha humnoona baaltuma fakkaate achi deemeetiin haasawa ammaan tana ani jechuudha. Kalee galgalallee as keessa kaadheetumaan deemu jiraan kun. Awwala gisee mana kana suuqadhee fideetumaan giseen karaa isaanii bira dhiyaadhee as keessa ni mul'ata mana isaanii yoon seene na fattishan jee akkana baalta fakkaataa kunoo. Akkanuma baaltoon tunii fi tunis takkuma tungaa xiqqishoo garaagarummaa wanni qabduun baafachuudha. As jala buleetumaan yoon bulellee kunoo dukkanaa laftini akkanuma bakaa kiyyatti furadhee jechuudha. Yoo isaan kan bahanii harakaata godhan taate itti afuufee deema. Namni bahuu hin jiru ulaa itti cufeetiin jira. Abshir Abdallaa dhufeetiin jira siin baaseetiin akkasitti jechuudha. Egaan isa baase booda deemnee Yuusuf haadha dhayna jeetiin yaada qabaa inshaallah du'aayii nuuf godhaadha. Kophaa tiyya gaa yoon natti dhufe. Wayi maal dhufe? Wayi maaltu dhufe dhiiru? Yaa Rabbii kiyya. Maaltu na dhufe dhiiru? Nama biraa jiraan isaa wallee. Dhokadheetiin jira yaa Rabbi nan agarsiisi yaa Haaliqa kiyya nama san natti hin fidin. Sagalee na bira ga'u jirti yaa Rabbi na baasee irraa bitala. Yaa Rabbii kiyya mee na qauma kiyyaan ta'a. Manni akka tokko manni isaanii kun namaan galu. Waatu dibdib jee fiigaa kutee hin deemee akkasi dhokadhe jechuudha. Yaa Rabbi Abdallaan baasaa ammaan tana deemee. Abshir Abdallaa keessiif hin dhufa. Kiyyaan achi taa'u kun zaatan azzaanu jiran ishaayee azzaanu jiranii guyyaa dhufee asooleetumaan as jira jechuudha. Inshaallah yoo Rabbi jee viidiyoo tana Boruun isinii gad lakkisaa jechuu daawwattoota kiyya har'a isinii gad hin dhiisu boruun isinii gad lakkisa nafaana tura Abdallaan baasaa inshaallah kiyyaan kun haa salaataa narraa deemu ani isaan jara ulaatti cufeetiin jira tokkicha kana ala hafe gisee inni salaataa deeme booda waan hin godhu anuun hin beeka. Kana kunoo Abdallaa bakka itti hidhan saniin jira jechuudha suutatti hin ilaala. Hin jiru isaa rabbii inni jira kun alhamdulillah rabbil alamin maaltu ifaa isaa labsate dhiiru. Mana keessa jiranii saayifaan mana san keessa gadi fa inni ammoo kun keessa jira. Inshaallah biraan dhaqaa na faana tura. Asitti jechuudha kunoo hojjettoota gaafattoota kiyya. Yaa Rabbi Abdalla. Itti Abdalla Abdalla Yaa Rabbi Abdalla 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 ol ka'i mee ol ka'i lafaa kaa Abdalla Diinaa. ka'i jeebar ol ka'i Diinaa isaa dhufte. bani suutatti Eh? Bani bani kana kana bani. Bani bani. Namu jiru. Miila suuta gabbu gabbu. Mee dhaabbilee uummanni as hin jiru. Liinaa isaa dhufte. Ulaa kana cufe ulaa kana cufe akkaan keessa jirutti hayi cufe. Hayyaa hayi cufe akkaan nama keessa jiru. Maal goone? Uummata ulaatti cufeetiin dhufee bara. Allaal dawaallee as keessatti hin Yaali deemachuutti laali. jiraan beekaa Dawaa maali? laala. Eessaa fidde ala? Deemachuutti hin jiraan kalee as keessa naa deebisi. As keessa naa deebisi. Amma maaliin godhate? Amma ni Eessi aan? ni deemna kara biraa. Eessatti? Kara biraa yaanaa ni jeeqama. Kara gara malee uummanni yoo dhufu noo? Uummanni waan nu dhufuun qabu. Haarisni jiru? Haaristicha. Isaan nama ol seeneen ulaa anillee itti cufe. Ani waliin gala kute. Hayyaa na qabii nyaata Galan jette. kunnee baran asumaan jira. Eessa? Asiin taa'u jira ree asiin bula hanga isaan mana ol seenanii rafanii jee. Way loqotiyya way loqotiyya. Mukaasa mukaasa ta'e. Yoo na qabde illee deemuun hin ta'u. Diinaa dhaaqume. Way nama tokko dhufe. Gajjii nam dhufe gajjii. Diinaa suuta kana. Ergitiniidha. Liinaa. Way nama maal laaltee yoo daftee hin dhuftu. Kalaas. Kai kai kai. Jiranii kai. Liinaa dhaabbu mee xiqqoo na fura fudhadha. Namni dhufanii kai. Liinaa dhaabbu mee xiqqoo. Nama dhufe ol siqi. Ol siqi nama dhufe. Mee ati namuma dheessaan oolan hidhe anaa dawaa itti godhaa. Yaa dawaa maalitti godha? Siqi haati. Dawaan itti godhaa nu baasiin jeefar. Karra kana keessa yoo amma baane malee nu dhiisanii nu kaasi. Kaasi. Liinaa nama hin gartu nama dhufe dhaabbu kaasi keessa. Ani lokkola. Qabamne yaa boorra qabamne. Hin qabamnus kiyyaa tokkicha sanii deddeemu jira jara kaan duraan itti cufaadha. Beekaale. Gacheeti gama dhachi. Nan harka. Dawaa kee baafadhu. Kanaan baasaa. Dawaa baasii fiti. Qabi qabeeti. Naa itti godha. Ni dalaga. Hin dhiisu. Nutti dhafuufin kan nu ati bar duraanuu ifuma teetiif nu ajjeesta. Maa afuufta kana? Hayyaa ka'e nu haa yaanu. Kan jalaa bannee haa yaanu. Asiin ol baanaa kottu karaa Eessa? naa beekaa kottu. Ka'e kaati maa didda? Yoo manni nu dhufanoo nama ulaarra jiru laaltee. Ulaarra gurbaan as keessa jiratu gadi hin baasinii ka'e kaa. Hayyee. Yalla ka'e. Raabbu. As jala godhi kottu kiyyaa kanarraa sanii. Hayyee sallaa illee qotu. As ta'e. Yaa daawwattoota keenya mee du'a manaa godha. Mee raabbi xiqqoo liinaa furaan fudhadha. Afaan keenya as keessa ol banee karritti dheertuudha. Liinaa xiqqoo naa fura Akkasii fudhadha. kun kabajamtoota daawwattoota kiyya ani hin deemu jeetiin asitti didee asuma buleetiin baasaa jee. Kunoo daawwattoota keenya dawaa kanallee fudhattee dhufte. Ani amma kun baaseetiin jira jechuudha Abdallaa inshaallah. Aan lukati. Baaseetiin jira miila caccabsanii mustashfaadhatti asumaaniin mana sheekaa keessa dawaa itti godhee fuudhee galaa jechuudha. Feesalii fi uummata Arabaatii fi Nurraa laali. haaristicha hin dhufu. Nurraa laali nutti hin dhufine. Isaan hin dhufan kiyyaan doomaa kan gurraan hin dhageenye kan namatti hin dubbanne kan afaan hin beekne sanii olii gad deddeemaati. Akkas jechuun daawwattoota keenya. Feesal fa'aa Inshaallah du'aa na godhaa ni ammallee. Karra ba'u yaana. Rabbi isin haa Rabbi baasu nu haa jaa. haafisu. Viidiyoo tana boruun isin Inshaallah. jalakkisaa inshaallah irraan tana isin gadi hin dhiisu. Edaa akka malee na godhaa bulanii jechuu isaan turimee xiqqoo liinaa xiqqoo dhaabba keessatti daawwattoota keenya. Luqotan akka malee na miidhanii asilaa beetiin jira alhamdulillah rakkoon qabu. Ati eessa argatte dawaa kana liinaa? Aboo manaa hin fidadhee ka'e. Sheekha biraa fidatte moo manaa fidatte? Laa sheekha biraa fuudhee inni Yuusuffaadhaaf hin erga jee mana galchee ammaan tana asumaanii mustashfaa si geessee Yuusuffaadhaan namaan ergaa fi ka'ime. Eda bara akka malee na cafaqaa bulan luka san keessa luyxee asilaa cittu naan jedheeti. Dawaan keessaa dhumateetiin Amma akkamtu falaree? Gubbaan gurraan hin dhageenye san dhufu qawwee harkaa qabu saniin nu dha'a. Kan ilaali akkas kan deeme kan ilaali. Kan akkasuma nama ulaadha jira lafa. Akkas jechuun daawwattoota kamitti keenya alhamdulillah galatti rabbi beetiin jira jechuudha kunoo. Beetiin jechuun liinaan amma nama laaloo kutte rabbi naa laaffise dhokotana keessa akka malee na tumanii alhamdulillah rabbil alamin shukrii galannee haa ga'uu kunoo liinaallee dawaa kana fidattee jechuun dawaa kana fidattee dhufte dawaa kana jechuun feesal faatti naqaa feesalii fi ittala sanitti firsanitti naqattee dhufte jechuudha. Akkasi inshaallah du'aa nu godhaadha hanqa akka isaa baanu jechuudha rabbi akka isaan waa baasu gibbii isaanii keessaa hin baane jechuudha. Akkasi jechuudha daawwattoota keenya inshaallah ani garuu luka tana keessa na miidhan malee rakkoon qabu halkan guutuu na miidhaan hin jiru kiyya hin jiru miti eessa akkamitti as bulanii naa maal taate Deemuu feetu bira isaa walla nu ulee. Suuta adda baafadhu malee fiiguu hin danda'u maal taate akkamittiin fiigee karra Kiyyaa dhaqa ulaan itti cufeen siin gashu jira. Karraarraa hokkam taana ree an akkuma fiigee hoggaan ati fiigee baate na bira hayyeen akkamittiin bee deema ree maal taate Ka'in inshaallah jee omaatii miti jira. Hayyee mee akkamittiin baa Baatu illee mi'aasa ka'e. Hayyee kee hoo dawaa kee qabadhu ati yalla dawaa qabadhu hayyaa. Isaan kophee tiyyatan hoo yoo maal ta'e as fidde firsan. Eessaa fidde? Asiin fuudhee kayyadhe. Taan achi baafadheetiin akka nama wannitaatti fuudhee deemee tanaan. Yalla yamma waan kun sitti dhufu guyyaan hin jiretti. San ulaa kan jiru mi'aasi. Hin jiru mi? Yalla.